Bareedaadha. Namni baay'een nama jajjabeessanii akkas inshaallah. Isiin immoo dhugaa rabbi ammuma isaa kana keessa baay'ee na jajjabeessiti. Amma kan hin jiru mana xalabaa si naquu deemtu moo akkami sila? Mana xalabaa jechuun kan kontiraataan dheedu waggaa 2faaf akkas immoo kami? Isa adda baafadhu mee sirritti. Waggaa 2. Beeka kontiraata waggaa 2n gala miniira achi deeme. Kontiraatni kun guys, kontiraatni xalaba mana namaa deemtu waggaa 2f deemtu kun bari gadi hin baatu miti, haala uummata waliin malee akka ijoollee Dubaay kanatti olii gadi hin deemtu miti, xalabni manuma keessa teessa. Maakiyyee. Isaanii Sirriidha inni. Manuma keessa dhugaadha intiniidha laa. Kaama fakkeenyaaf warroonni akkanatti bahanii suuqii keessa ijaazaa bahan kunniin warroota kontiraata isaanii xumuratanii viizaa mataa ofii 8000 fi 7000 biyya kanaa kafalanii firii ta'anii miqaamaa mataa ofii qabatanii malee warri kontiraataa kontiraatuma jira jechuudha. Maaliif dirqama yoo isin malee bahuu hin dandeenye. Si wayya. Jijjiiramu qaba. Ana ammoo ishiinis laa kontiraata si galchatte, anaafis kontiraata naa wayya. Anis kontiraata filadha. Kontiraatni waggaa lameen kan kee maallaqa kan keetis see godhataa, isaanirraa nyaataa, isaanirraa dhugaa, isaanirraa dibattaa, kiraan manaa hin jiru, achuma raftaa, maallaqni illee akkas. Yoo ala gaggabbaate ta'e duruu yoo illee lapsi godhan miti, ittuma xalaba san si wayyaadhati. Ara seeraan malee maakii fakkeenyaaf laali, mana xalabaa yoo bahani, mana antinii kontabada ijaazaa san yoo bahani waan baay'ee nama gaafata. Hin hojjatti malee hojiin isii homa takka irraan oolu. Mana kontiraata madaam yuunifoormii isii hojjattee qofa yaada seentee hojjatti. So birrii takka kiraa kafala hin jettu, qibaatii bitadha hin jettu, uffata bitadha hin jettu. Rakkachuu irra jira wallahi, biyya arabaa yoo deemte mana madaam jechuun ka xalabaa san wallahi maallaqa ni wali qabattaa bara akkasitti jechuudha. Hangaafan dalagaa dalagu jechuun mana madaamitti baatii 3 fa'aan ta'a. Arabni hin jaalatu biyya kana masri kan ta'e. Irra gaafa teessu mana hin qabdu fa'aa siin ja'a. Hin jaalatan. Because xalaban dhufee deemuu qabdu baqa ijaaza yoo hin beeystu uffatan si malee amma neemanii faan dalagaa kun akkasitti ta'a malee hin ta'a, hin jaalatan. Garuu wanti akka xalabatti maallaqa kan keessee godhatu hin jiru. Kiraan manaa hin jiru, waciin hin jiru, hin bashannanaan hin jiru, oliin deemaa gadiin deemaan hin jiru, naman afeeraan hin jiru beekanii. Bareeda. Wallaahi dhugaa haasa'uuf namni 9000 kumaamni kan jiru kun na kolfuu danda'a. Birri 10 kaardii fi damooza kiyya keessaa baasuun cirraash garaa na nyaata. Wallaahi baradhee bakka jechuudha. Biyya kana keessatti koo hedduu ulfaatti, manni xalabaa baay'ee gaariidha. Rabbiin madaamii nagahaa, madaamii qaalii sittaa qabu. Inshaallah. Anaan du'aa isii godhe wallahi, madaami nagaa akka ilmoo isiis ilaalu. TikTok illee fayyadamte siin jettu seenta inshaallah. Hayi. Ganda gaariidha. Waaqayyoon afaan keetitti naa guutu. Uummata Hundi gammachuu. keessanuu kanuma naa callee waan biraa miti. Waaqayyoon manuma nagaa naa galchu. Malee kontiraata hin ta'u taanaan immoo ani wayyoo nan bade kaan. Dirqama kontiraata ta'uu qaba. Dhagayi sisee si aman dhaqii sagalee kee xiqqeessii wanti babbareechisi laal hanqa duraa jechuu laal nadaafaa kan kee fu'aa godhu booda laal suuta suuta mala malaan dalee jalaa mudhii fi kuttu si galee zadeen dalee gaafa dura seentu laal mastaawotii illee walalaa fakkeessi, waan hunda tottolchi, fu'aa fu'aa godhi akkas jechuun gaafa dura seentu nyaatalee xiqqoo akkuma nama xiqqoo akkanumatti akkana godhu. Akkas kan nama jaallatama guyyaa wallahi guyyaa duraa hanga guyyaa 5 10 si jala deemti, kaameeraanis ta'e ijaanis ta'e si jala deemti, nyaata suutuma nyaata babbareeduuf godhe xiqqishuma akka xiqqoo laa kana maama majeen ati nyaata si gaafatan. Erga wal barattee booda dhukkeetti kaasta waan mana keessa jiru hunda. Ishi. Wanti isaan jaalatan cal'isiisaa ni amala gaarii qabaachuu, nama fakkeenyaaf haasaa guddisu yookiin yeroo baay'ee silkiin iyyuu tasa ta'anii hin jaalatan madamoonni biyya kanaa argite. Uummanni arabaa kun gowwaadha. Madaama majee bakka hoofla oma hooflu fuula faan gurguuru. Siimee ani jechuun uummanni madaam kun wal fakkaatan biyyuma fedhanitti jira. Nama hoofluu ni jaalatan. Jedha ammas nama ilmoo isaanii jaalatu. Ilmoo isaanii kun yoo si tumee si fiigeellee numa hoofliif, yoo si iraarsellee achi naamni ta'e cinaa hin jee ilmoodhaan deemtee akka Itoophiyaa sanii miti ilmoon isaaniis. Ishi. Akkasuma. Akkasitti laa zadeedhaan yoo jiraatte keessaatu ilmoo arabaa akkas jaalattu goonaan jaalannaan yoo ilmoo isaanii jaalatu dalagaa hunda dhiisi siin jaa, ilmoo waliin taphadhu fa'aa siin jaalatu galee. Akkasuma. Amantii keetiin. Waa'ee kadhadhu waa hundaafuu karama keetiin jechuudha. Qalbii kan kee bakka takka daabsi. Yeroo baay'ee amma Kaayiroo jiraatte mana qaalitti xiyyaa takka si keessa yaaboo badhu. Akka ilmu miidiyaa kana laal uummata Oromootiif ulee qabadhee kaan akka lola jechuun maal taateef na hin qaallittiin achi teessee. Mana madaam taa'ee ulee qabadhee loluu ture kanaaf waggaa meeqa guutuu qaallittiin fayyaan qabdu kana inti majnuuna wallaahi amma akka inti majnuuna kalaas majnuuna na jechuudha. Numaan iyyaan gibbii keessa taa'ee jechuudha qaallittiin. Natti fataa jira. Na arabbootii akkasii jira jechuudha walitti qabamanii ta'u gisee ulee qabadhee daansii dandasu. Laa isii bira si keessa jiraattu jechuudha. Amalaan tokko saraatanyaa tokko waliin galuu dandeetta. Saraatanyaa Itoophiyaa haa ta'u yookiin Itoophiyaan keenya baay'inaan garaa keessaa waan nama fuudhuu hin yaadan zeegaa biyya biraa haa ta'u. Si gaggaafatanii gaafatanii si gaafatanii keessa kan kee garaa keessaa si fuudhanii kanii yookiin miseejii fa'aa madaanitti waan hin taane fayyadamuu danda'anii of qusatti haasaa nama wajjin saraatanyaa waliin hojjetu wajjin siireesii taatee jechuu bakka qaroomtee jajjabaachuu qabda. Maaliif Dubaay kana keessa wallaahi waan baay'eetu jira wanti nama inni jiru jechuudha. Siireesii taatee bakka isaan waliin illee kolfan baay'isin yoo isaan waa si gaafatan ee ta'e Afaan yoo Arabaa babbaradhu fi afaan Arabaa babbaradhu. Afaan Arabaa fa'aa Dubaay kun tokkuma isaa Masri tokko natti hin fakkaatu moo? Tokkuma maatiyyee xiqqooma garaagarummaa qaban malee tokkuma. Saba alkhayri yoo isin jette maa jettaa madaami? Sabaa Nuur. Goobaz ini ቆንጆ አንበር haadhatiin tajaajila sabaa alkhayr giseen sabaa alnuur jeen ishii yaa goobaz. Amma xiqqoo xiqqoo qabee kan kun illee afaaniin hawwatu Siyoosii baradhee jira bar bakka siyoosii sanatti afaan nu barsiisuu biyya keenya nu barsiisanii jiru. Gisee madaam si haamtu akkamii hawwatta? Turee isaan nutti himte. Abeet jettee deemte. Abeet. Abeeti. Naam jettaan naam naam. Kan Amaariffaatiin abeet jedhaan. Nahaam. Maakit. Waa dafee gabanna waa sinni keessa dhugaa. Gisee si haamtu naam yaa madaam hooblala naam. Eettala ammalee hin kee wantuma godhu yoo badduu taatellee isaan kan kooflaan uummatuma hundi ati galee naam. Nahaam. Nahaam. Qabadde? Naam naam. Naam. Nahaam. Labbeek illee jechuun dandeessa yoo uummata musliima ta'an. Labbeek illee. Nahaam. Irra baay'ina na'aamii jaalatamu. Labbeetu kan Naam jeen ati bakka naam jeen. Nahaam. Yaa naam hin jedhin deetee achi takka. Nahaam. Gama nama daawwattee gaaf tokko beekee bikkan an dalaguuna takka fidan. Hadiyyaa yoonannaa fidanii xiqqisha na dhukkubee an jilba kana dhukkubee ture. Kaaftan wanti irraa addunyaa takka irraa kutee nama fidan isin galee. Ani bakka mana sanitti akka bakka waa hunda beekaa jechuun uummata bakka maallaqallee maal bakka hedduu miskiina jarri isin galee fidan. Micoo kiseen yes jettee akkas yaa jechuun Uummanni keenya sun kana mana dhiyaateeti malee islaama bikka biraa taate wallahi ee kalaam bijaan ee kalaam bi ma'andish iktiraam sin jaan iktiraama qabdu sin jaan maali akkanaa sin jaan yaa itti galee ajaa'iba rifeensa akkanatti asiin of tolfattee barta ajaa'iba wallahi takka takka afaan ta ajaa'ibatu jira as gisee siyaaman na'auma jee ganama sabaa khayruma sin jaanii takka takka afaan siinuun jettu jeeniin yoo feete ishee. Amma waan baay'ee nama gaafatan beektee yoo ta'u. Ani Dubaay jira. Maaki. Bakka haasofsiisaa bakka isinii booda waan jedhaa ishee si dubbisa bakka. No, biyya kanatti rakkoo qaba guys. Biyya kanatti Masrii biratti yes rakkoo qaba habibi Masrii biratti ati Oi, Masrii. Kaariyoo biyya ati jirtu sana maakii biyya ati jirtu kana ijoollee mana madaamii irraa dhufuu hin danda'u. Nawaarii yoo taate malee mana madaamiitti irraa dhufuu hin danda'u. Masriin kabbaadii jedhanii ቆንጆ manni Masrii xiqqoo hin faatan bara. Uummata Fir'aawnaa beekee uummata Fir'aawnaa sabaataan beekan. Yaa Rabbi sana dhagaanii talaata. Biiftuu wanti jedhu barbaadu keessaan waa lakkoofsa keenyaa kenni si dubbisa. Makkuus illee si dubbisa. An Dubaayeen jira yeroo boodaan ammaaf mana dhalarraa jira waan ta'eef yeroo booda paaspoortii iqaamaan hojjechiifadha. Booda arginu ta'a inshaallah maari yoo dhuftee jette waan baay'ee wanti si gargaaru jiraachuu danda'a. Kanaaf inshaallah. Dargaggoota baay'ee. Innaa akkasii mana madaamiin seentaa hin dalagattaa. Na akkasi gaa. Dalagaa si galchu. Ani laan amma ani follow. Ati follow hin jedhin ititi. Gaafa dura deemte madaamtittiinuu qaalitti jala deemte dalagaa si garsiisti ishii. San booda. Ofii isaaniitti namatti na agarsiisu. Namatti na agarsiisu ofii isaaniidha. Jechuun si garsiisuu osoo hin ta'in si jala deemtee mana faa si barsiisti. Saalonni kanaa saabunaan as ta'a huccuun wanti akkasuma biyya hundatti masriitti akkasiin beeku guys biratti. Ilmootii guys barsiifachaa jira nama kofalchiisu kuni. Waan isii mudatuun isii barsiisaa jira dhaggeeffadhu si barsiisan. Natti beeku. Saabunaanis as jira jaanii sitti himan. Uffanni wanti kunis as jira sunis as jira wanti hunda bikka saanaanis shaayii qixaliinis bikka teessu wanta hunda si barsiistu guyyaa duraa guyyaa lammaffaa sirriitti qabachuu qabda moo sagalee sirriitti qabachuu qabda wallaahi manni madaam rakkisaadha bar. Amma nuti gizee amma gaafa duraa kana eessan kaayoo jettee kaleessa sitti hin himne isin jetti. Sirriitti rakkasuu qabda ishii fuutee waan birciqqoo bikka kaanii yoo keesse faa dalagaan beektu faa jaanii aaranii sirriitti ilaaltee wanti godhu qabda. Tole. Innaa waan biraa akkasii beekaa. Dhugaadha. Geessan akkasii. Manni namaa ni Akkasii si ji'a 2 booda ji'a 2 jechuun guyyaa 60 booda guyyaa 60 immoo akka bareeda. Manni barumsaa achi hin jammarama gisee akkuma amma Itoophiyaa keessattis dhuguma akkasuma. Waa xaraguu waa tottolchuu kana ni beektaa misira sirriitti. Haara sirriitti. Qoy amma nadaafama nyaata walirratti qaba si seenisuu deemti isin xalaba gisee deemtu waa hunda daleedan isa guys.